هواش رومو بيا كندا مقالة تورنتو فينا نوشجرات تلاف اويمن او تبجي قد تربة بركمان ما في دي دمي ستي تورنتو تول تجمري حواسا اويمن كومنيتي انجيجمنت كو بيسو جسن بيكسي سوغا مچو قد تلان بيا كندا داركتر رولانا اويمن دجني قوت ما في عدنا ديا بابيا كيسو موجا كبجاتون كدو كيسن ترغمو اما ولو متكينيا في جهي عدد روما اويمن نكمي ديا ورمو جبهاجرو كاتا جمسون دن دامو راتس اسن ولين مريات وتبجيكو أثور ببركم لما في دي دمي سدي ساعتوكو يوكان وان بي مرايقلي بي لمن كيسن ولين حاتو ججا قويا كانتي كامان ياتيون ميديا كيسن كتوم ستن بريفيس هم نأو امن تهو كيسن اكامو الليفتن كبجي قدان سنن بي رجرام باكي والجهي هاي باركيريا فور تيسون كل سدي أثور بادمي سدي بلوري ستريت ويست اون ام 6R2Z3 كانادا باكي ياي فلن باركي قدى قدو غلبشنن داي مليو كيسن متواتف اجول لي كي سنكبد اكوتا قاما قلبي كوتن ولين دبل ساجن ودي فنو دبلتا جمل كوسبل بلاكين جعفر تربه تربه زيرو توكو افور تميلم افور يوكان جعفر تربه تربه افورشان صدميلم تربه تميلمان كوريك اندي سيتو سغنتجا كون نمو دنديس اويمن جافي غرقو متا اويمن سغله امتا امتا akam jirtu khabajam to sada wato toromia media network du gaggabawu guya kanaf qabanne ni sidti maadu wajinan sarai sabatim hayyoni siyasa bulayin heremotu ma federalawa demokratawa republic e ethiopia fo yesof yalon digum sort of sisu dandajran kamisi siyasa bulayin jolata fi ogganan congressi federalawa romo professor marara kutinna tin dalla bbc ratilatanin heremotu ma federalawa demokratawa republic e ethiopia ke yetto tasaba walqabatan fo yeson rakko ethiopian barotaf ke summesa turte kanam mesu bale kallaf sumiti jiran duratan kafa professor marara kutinna akkajdani ti adrimen heremotu ma fo yeso diatem rakko ijo biyetti oso infuramne garaste mun rakko amme sudajran obolen jolata yada qoranno foye inseramotum majedamon diate kanalach su yada kennanin akka kanatti herri hinijaramu herri sinjijiramum adem seisa ge herri foye ade maamale akka sumatti munni tokko gadi bae qoradde jede labsun kun demokrasi wan sudatani fi jedan gorina walla kalita ana sayono le fiana na jotti warani motum ma na motana gaje sumadden himan ana sayono le ti darga gota afur yo ajje sanana na jotti mona mota warqe ba sa turalla ma ajje sun shamade saniti jrom watabajji to kobara kobala maftik temi sadi warani motum ma ana sayono le jiratto taganda kolba magala dabbasom kesa qabun bolla qotame ture gubbada bon bakkato kotti ajje sumadden oromia media network timani ti jrom ani chake satti ajje changu yagu yan hamma ta fi dabala kan du feyotom bifa kana andura him baratam nem bolla qotame gubba dabun jumlan rashana jiracho jiratni mani ti jrom godina shawaki balitana mayati dabaloni motum ma fi policin ummata sama jiracho madden himan dabaloni motum ma gati sanye fi ta orati daballi seran ala ta son konnan bulto tatti kurkura jiro jadan madden romia media networkem polison ummata sama orati bobbon na mota dum fa dorsum mallaka fudacha jos jadame ti jiram haluma kanan polisota dorsan na mota dum fa sama orati bobban ke sa polison ni sadito atamu madden mani ti jiram godina kibba zoni omo kibba na le shanke sati wera ridi be kolera fi busa mulachu isa kutan fayya zoni chabexem
akka biroon fayyaanicha beeksetti aanaa dasaanech keessatti torbee kana qofa namoonni gara 3,800 lukkoofu isaan qabamuun beekameeti jira. Zooniin Oomoo kibbaa kanaanaalee 10 fi bulchiinsa magaalaa 3 of keessaa qabu jiraattota gara 1,800 akka qabu himameeti jira. Daayirektarri ittisa balaa tasaa fayyaa fi waajjira fayyaa zoonii Oomoo kibbaa obbo Yohaannis Nagaash Itoophiyaan saayidaritti akka himanitti weerarri koleeraa aanaalee Hamer, Nasaami, Maalee fi Arii Kaabaa 4 keessatti mudatee jira jedhan. Oduu maddeen alaa irraa argannetti yoo dabarru manni maree dhaabbata mootummoota gamtoomanii Suudaan keessatti hatantamaan dhukaas dhaabbatu qaba jedhe. Tajaajilli deeggarsa namoomaa bal'inaan akka dhiyaatus manni marichaa gaafateeti jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti manni maree nageenyaa waajjira muummee magaalaa Niiwu Yoorkitti argamutti dhimma haala yeroo Suudaan irratti mari'ateeti jira. Kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun gaggabaaboo guyyaa kanaaf qabanne kana fakkaatu galgala bal'inaan walitti deebina ammasittuu turtii gaarii. Hawaasa Oromoo kanarraa magaalaa Edmontonii fi naannoo ishee jiraatama. Hawaasni Oromoo biyya Kanadaa magaalaa Edmonton jiraatu koree qindeessituu deeggarsa uummataa OMN wajjin ta'uun. Waxabajjii 24 bara 2023 gaafa guyyaa sanbata duraa waaree boodam sa'aatii 2 irraa eegaluun hanga sa'aatii 9 sagantaa tumsa OMN fi marii hawaasaa qopheessuun isin affeeranii jiru. Maarree hawaasni Oromoo magaalaa Edmontonii fi naannawa ishii jiraattan martuu sagantaa kanarratti akka hirmaattaniif waamichi dhiyaateeti jira. Tumsa deeggarsa Oromiyaa Miidiyaanitu biyya Kanadaa magaalaa Edmonton adda kan taasisu. Maatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork baay'inaan irratti argamuuf qophii xumuruu isaaniiti. Maatiin OMN daayireektar olaanaa OMN Dajanee Guutamaatiin dursamu. Teeknishaana OMN Abdii Jamaal. Gaazexeessaa Usmaan Baayyoo. Gaazexeessituu Faayizaa Iliyaas. Gaazexeessituu Na'imaa Umar. Gaazexeessaa Usmaan Abdulatiifii fi keessummoonni biroo sagantaa kanarratti ni argamu. Teessoon Central Leon's Recreation Center 1113 Street Edmonton ABT5G0EG akka ta'e. Koreen qindeessituu deeggarsa uummataa OMN beeksisee jira. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanneen koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. 1-5-2-2-2-2-1-4-4-1-5-7-2-7-2-7-1 dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti waloon haa mari'annu. Anis. Atiis. Cufti keenyaahu. OMN tumsuudhaan. Qabsoo saba Oromoo haa tumsu. Koree qindeessituu sagantichaa Edmonton, Albertaa, Kanadaa.